Haya, ilma dhiiraa tana bira kutee saddeettaffaan seene. Dubartii amala gaarii qabdu filadhu. Yaa maashaallah, wanuma gaariidha. Yaaboo, dubartii amala gaarii qabdu, ta obsa qabdu bar. Dubartiin tun ta obsa qabdu yoo Rabbi sii kanne, dhiiraa alatti daqiiqaa takka keessatti dhiiraa wallolee deemu kana, hiriyoota isaatii wallolu kana, mana keessatti isii wajji jiraatti. Dubartii obsa qabdu. Mee dubartii takkaan isin hima tanarraa. عن ابن جعدية قال: كان في قريش رجل في خلقه سوء. قريشي خيست قربات كوتره عملا قبل عمل لسا فنيان الرجل، نما عمل فنيان الرجل يجي وما تكشو يسارس، وفي يدي سماء ما لقت تركن جبات قروا عملا قبل. وكان ذا مال، قبين قبل، فكان لا يكاد يتزوج امرأة إلا فارقها لسوء فارقتها فارقها لسوء خلقه. نفودا عمل وان قمنف obsitee hojii jiraachuu hin dandeessu. Numa eega maaliif ba'attii hin dandeessu? Amala hammaata kana hedduu fuudhee guyyaa tokko فخطب امرأة من قريش. Dubartii takka kadhate Qureesh irraa fuudhuudhaaf. Qadrii guddoo qabdi, warri isaanii beekamaa, isiinis nama sadarkaa qabu. Duwwa dubartiin tun amala isaa fokkotaa kana dhageessee himaniif. فلما انقطع ما بينهم من المهر قال لها: يا هذه، عمل خيان أكان تهو قبا ديرتي عمل ساهمو قبا، أما ولي قال لي مجيني نخادا خلاص مرتاوي نفودوف ديما ندقي ساجين أني عمل لك جفكوتا نين آرا دفيتين آرا سيقال دي yoo naa wajji obsuu dandeesse natti heerumu, yoo gartee naa wajji obsuu dandeesse, obsa yoo dandeesse. وإلا ها خلاص, yoo hin dandeenye dirqiin hin jiru, ifitti ifsin dirqu jeen jeen jechuun. Maarii eega kafalanii, eega wajji dubbatan booda akkana jeen jechuun. فقالت له, deebiftee akka ittiin hayyuudha: أسوأ خلق منك, amalli fokkotaan sirraa, لمن يحوجك إلى سوء, nama amala fokkotaa irratti si kaasuu jetteen. Intalti sun itti heerumtee فما جرى بينهما كلمة حتى فارق بينهما الموت. Takkaa osoo walin lolin duuti daarun baafte, du'anii deeman osoo takkaa walin lolin. Dubartiinis takkanaa jira hayyuu. Amala jaarsaa eega beeyte boodatti waan isa aarsurraa ni fagaatti guutumatti. Amala fokkotaa dhiira qabduu kana wajji jiraatti. Tunis tana takkanaa ta obsa qabdu laalii fuudhi, dubartii obsa qabdu. Sagali, لا تتزوج, hin fuudhin, ilma dhiiraa na dhagaye, امرأة ترى أنها تسدي إليك معروفا. Dubartii tolan sitti oola jettu, ana fuudhuudhaaf ati siin jettu laal, isiin sitti heerumuuf ati tola sitti oolti, yaani ifii gadi si ilaalti jechuudha. Sitti heerumuudhaaf tola sitti oolti, sadarkaa isii ilaaltee. Fakkeenyaaf ammaa jennu maallaqa qabdi haa ta'u, yookaan Ameerikaa jirti, yookaan Kanaada jirti, warra biyya alaa ta'aa jennu, dubartii biyya alaa ta'aa jennu. Fakkeenya achi si baasuudhaaf kanaan tola sitti ooluu kana himatti jechuudha. Dubartuma gartee ati isiin sitti heerumuudhaaf toltuu sitti himattu hin fuudhin. Yoonii fi kana fuute jiruun tee guutuu illee hin gammaddu, beekadhu. Maaliif? Yeroo hundaa'u gaggorattee ishii jettee jiraachuu qabda. Yeroo hunda tana fuunaan gaggodhattee isiin sadarkaan isii ol jirti, isii tola sitti oolee jira. Musiibaa bartuunis isii tola oolee jira. Yeroo kana hunda ati gaggodhattee jiraatta. Dubbachuu hin dandeessu mana keessatti. Shaantaa yoo isii waa'ee shaantaa holaa afaan sii keessa. Amma dubartii qabeenya qabdu faa fuuta. Si ol jirtii mire, yeroo ati aartee yookaan wayiin jaa jette shaantaan kee holaa afaan sii jira. Uffanni hanga ati qabdu yookaan miiqaa keessa keessee holaa afaan sii keessa. خلاص, ati waggaa hunda gabrummaadhaan jiraatta mana kana keessatti, gammaddee jiraachuu hin dandeessu jechuudha. Itibaarri kee dhiirummaa agarsiisuu hin dandeessu. An dhiira jettee mana kana keessatti dhiirummaa himuu hin dandeessu. Isii dhiirummaa qaba jechuudha. Akkasuma dubartii namni biyya Afrikaa irraa fuutee biyya faranjii geeffattees akkas jechu tola kana himatti tolatti oolte yoo gaa rabbiin gartee gaa nama waa beeku taate malee hundan jenne ani gaa haaya oggaa fuutummaas kurnaffaan ilma dhiiraa laa tatazawwaj imra'atan alaa naqiidik tamaaman dubartii faallaa keetiin fuudhin fi dhawq dhandhamaasi dhugaatii fi waan itti yaaddu hunda keessatti waan siin faallaa dubartiis jiruun teeysan faallaadha hin fuudhin yaani faallaa keetii kophee miila miilaa jechuudha dubartii faallaa keetii hin fuudhin maaliif jiruu gartee haaya هي التي تكون حياتكم الزوجية jiruu tee keessa gammachee jiraattu waan barbaadduuf jecha jaartii siin faallaadhaan fuudhin wanni isiin feetu ta kophaa tanati feetu ta kophaa hojiin isii kophaa yaadni isii kophaa kee kophaadhaa jechuudha wajjin fiinxa ba'uu hin dandeessan namni dhugaa faallaa ta'e naqiida walii dhugaa ta'e faallaa wajjii deemuu hin danda'u jechuudha wajjii deemuu hin danda'u rakkoon amma dubartiin hedduun nama diin qabu heerumeetiin jalaa bahee jetti faallaa waan ta'eef isiin diin hin qabdu hijaaba uffadhu naan jaa sirban dhageeffatin naan jaa maal maal na godhaa jetti warra kanaa jira ammoo warra nama muxawwaa jedhan nama sheeka jedhan harkaan dandeenye jira naqiida yeroo duratti seentu waan sii wajji deemaa laalii fuudha waan fakkii keetii naqiida kee faallaa kee waa hunda sii wajji faallaa nyaanni faallaa dhugaatiin faallaa waa hundi faallaa kana jala hin deemin jiruun teessan takka hin taatu jechuudha gammachuun teessan walitti hin dhiyaatu jechuudha kudha takkaffaan laa tukhfi cuyuubak amman ikhtartaa an takuuna shariikata hayaatik nama gartee bultii wajji jaara jettee murteessite aybii tee ittiin dhooysin eegan siin fuudha jettee murteessitee walii galtan aybii qabdu akka daftee aaruudhaa haa qabdu daddafeetiin aaraa hinaaffaadhaan hammaadhaa ani waan qabdu itti himi jechuudha والحرص الشديد وغير ذلك waan qabdu hunda itti himi akka isii dura fuutee jirtus haala jiru ilmaan qabdus amala keetiis waan jaalattus waan jibbitus sifaa bifatee jechuudha gabaabdumatti ittiin kijibin waan qabdu itti himi yoo dandeessi hinaaffaas ta qabdu haala kee hunda itti himi jechuudha yoonii fi haya siin jettee si hayyamte kana hunda irratti alhamdulillah tolte yookaanoo isiin robbama si hayyamtee sitti heerumtee bifa tana sirraa jijjiiruun mala namni gariin dhiiritti dooyinawaa jira kan dafee aaruu jira kan hinaaffaan isaa hamtuutii jira waan qabdu kana hoggaatti himtee bultii isiinis si jaalattee naaf ta'a jettee sitti heerumte bifatee tana sirraa jijjiiruun mala sababaa isiitiin jechuun haaya طيب أما إذا لم تظهر سوى صفاتك الحميدة هاي وطباعك الرشيد وبالغت في كتمان العيوب فسرعان ما سيكتشف عمرك يوني في أني أرجع أني نارو أني أبسان كبا أني نمغاري دا جتي بفبريد دوكو فهمتي إيغا والفوتن بودتي عيبين تدفتيتي mirkanoyti dafteeti iftiif dafteeti dirree baati jechuudha eega fuutee boodatti nama kijibaa taatee argamte jechuudha eegas booda meeqaatamtu jira jaartii biratti ani haadha manaan hin fuune si dura jeeni eeganni fuudhe akka jaartii qabu dhageessi ani ilmoon qabu jee eeganni heerume eeganni fuudhe akka ilmoo qabu dhageessi si galtee waan si kijiba maallaqaan qaba jeeni eega mana dhufte akka inni hin qabne garte waa hedduu jechuudha nama kanaa jira. Dubartiin raayis akkanaatii jira akkuma dhiiraa irraati jechuudha. Tanaaf jiruu tee waan belleessiif duratti dhooysitee waan eega isii mana dhufte gariin akka dhiiraa akka jiru dubartii sobaan fuudhaniiti dhugaan bulchanii jira. Dogongora kun. Wanni sobaan fuudhanii dhugaan bulchan hin jirtu. Dhugaan fuudhanii dhugaadhaan bulchan. Dhugaan fuudhiitii dhugaan bulcha obboleessa kiyya. Haqa jirutti himi. Jaartii biraa yoo qabaattees ta lamadaatiif akka barbaaddu isiin ta duraan taane ta duraa yoo itti himu baattellee umaame sun boodallee haadha geessu yoo jette sun ta duraati. Ta boodaa immoo dhaga'uu qabdi.